waaqayyo inni nagaasanii kenne waaqayyo haa kabajamu. Nama simbira jiruunis baga namarraa taate jedhaani. Dhaamsi koo jalqabaa waaqayyotti gammada. Ani dhaabanne waaqayyoon kadhanna. Galateeffamaa kabajamaa qulqulluuf sodaatamaa bu'aaf ulfina qabeessa waaqayyo keenya galanni siif haa ta'u. Bara baraan galatoomi. Gargaarsa keef galatoomi. Araara keef galatoomi. Gaarummaa keef galatoomi. Eegumsa keef galatoomi. Maqaan kee ulfaatu. Abbaa keenyaati. Gooftaa keenyaati. Gargaaraa keenyaati. Humna keenyaati. Faajjii galata keenyaati. Ulaagaa jireenya keenyaati. Oolchaa lubbuu keenyaati. Milkaa'ina daandii keenyaati. Galatoomi bara baraan. Eebbifami bara baraan. Kabajami bara baraan. Situ gara keenya gore. Situ abbaa nuu ta'e. Situ humna nuu ta'e. Situ da'oo nuu ta'e. Situ gaachana nuu ta'e. Situ humna nuu ta'e. Situ tumsa nuu ta'e. Situ tubaa nuu ta'e. Sikkaraa nuu ta'e. Sinnu lole. Sinnu falme. Sinnu oolche. Sinnu dabarse. Sinna marraanu godhe. Bara baraan ulfaat. Waaqayyo ulfaat. Warri jiraatan si galateeffatu. Warri gargaaraman si galateeffatu. Warri akka kee beekan si galateeffatu. Warri olmaa kee beekan si galateeffatu. Warri mi'aa kee beekan si galateeffatu. Si haa galatu. Mootii bara baraa. Gooftaa gooftotaa. Waaqa waaqotaa. Jabaa jajjabootaa. Caccabsaa jallootaa. Salphisaa moortotaa. Kukkuteessaa of tuultotaa. Lafaa kaasaa dadhabootaa. Hiika eebbootolootaa. Ati ilma waaqayyooti. Galatoomi bara baraan. Waaqayyo si haa galatu. Bara baraan dikamoo seekaadha. Ulfina guddaa argan. Yeroo kana immoo nu gidduutti argami. Hidhaa dhaloota kanaa hiiki. Humna abbaa ormaa waraani. Ergama seexanaa waraani. Aangoo jawwee waraani. Humna xinqolaa waraani. Na digimtii waraani. Na dabtaraa waraani. Na ismaa'itii waraani. Na tolchituu waraani. Reefee mul'isi. Kallattii kamiin hojiin seexanaan milkaa'in. Nu keessa taa'ee kan hojjetu milkaa'in. Qilleessa keessa lafa jalaa hin milkaa'in. Reecheen wajjin haa ta'u. Humna sagalee kee kanaan ulfina kee mul'isu. Jalqabaa marumaatti nu geggeessi. Gooftaa Yesuus ilma kee ameen. Tole macaafa qulqulluu keessaa Luqaas boqonnaa 7 lakkoofsa 6 kaasee dubbiseen gabaabaatti kutaa qarratti dubbadha. Boqonnaa 7 6 amma 10 dubbisa. Yeroo sanatti Yesuus ka'ee maanguddoota sana wajjin ina deeme. Hangafichi garuu Yesuus mana isaatti yommuu dhiyaate dhaamsa akkatti himaniif firoota isaa itti erge. Yaa gooftaa of hin dhamaasin. Ati bantii mana koo jala lixuun anaaf hin ta'u. Kanaafis an ofii koo si biraa dhufuun akka anaaf ta'utti of hin lakkoofne. Achuma dubbii tokkicha duwwaa dubbadhu naan koos hin fayya. Anis immoo ofirraa nama na abboomu qaba. Of jalaas loltuu qaba. Isa tokkoon dhaqi yoon jedhe hin dhaqa. Isa kaaniinis kottu yoon jedhe hin dhufa. Naa kootiin kana raawwadhu yoon jedhe hin raawwata jedhe. Yesuus kana yommuu dhaga'e dinqifate namoota isa duukaa jiranitti garagalee an Israa'el keessatti illee amantii guddaa akkasii gonkumaa hin argine jedhe. Warri ergamanis mana hangafichaatti yommuu deebi'an naa ichi fayyee eegee ameen.
humna sagalee waaqayyo jedheetan gabaabsee dubbadhee kadhannaa akka jedha abbaan Ibrootaa boqonnaa 4:12 dubbiftanii dubbiin waaqayyo jiraataadha humna hojjetuuf keessaa qabaa billaa gara lamaan qarame caalaa qara qabaadha humna qabaadha kanaaf ani immoo humna sagalee waaqayyo jedheen dubbadha kutaa kana keessatti seenaa angaba dhibbaa tokkotu Naa'on duraa dhukkubsannaani bartoota Yesuusitti dhaama akka isaan Yesuus dhufee Naa'on isaa duraa fayyisuuf bartoonni kun dhaqanii namichi kun nu gargaara namichi kun nama qajeelaadha Naa'on isaa duraa dhukkubsatee jiraatii kottuutii fayyisiif jedhaniitu Yesuusitti himu Yesuus immoo namichi kun amanataa miti garuu inni humna Yesuus beeka akka Yesuus fayyisaa ta'e hin dhagaa odeeffannoo qaba namichi kun miidhamni isaa iddoo biraatti furmaata dhabnaan ogummaan biyya lafaa yookaan yaaliin jira fayyinaaf taa'ee dhabu furmaata akka dhabe barraan bartootatti dhaamsa dhaame Naa'oo kokkanaa gargaaru barsiisaa keessanitti dhaame falli dhimnaan furmaanni dhimnaan gara Yesuusitti dhaamsi dhufe Yesuus immoo beeka warra dhugaatti barbaadan angafni dhibbaa kun kan inni barbaadu maalni Naa'oo isaa akka fayyuudha malee waa'ee jireenya bara baraa miti kanaaf maalluu godhe barsiisaa keessanitti nuu himennaan bartoonni namichi kun gaariidha dhimma tokko tokko nuu raawwata yeroo ijaasaa garaa hojjechaa turre nu bira dhaabachaa ture ammas nu gargaara kanaaf waa'ee namicha kanaa waa godhe nan dhaqee Yesuus innaan baga gammaddeedhan maal innaan barsiisaan dhufaa jira mana kee ganama kana ulfinnin dhufa mana kee ganama kana hebbin dhufa mana kee ganama kana milkaansin dhufa mee waan haaraan mana koo galaadha dabalaa hidhaata nama qooda hin qabne nama ilaalcha hin qabne Yesuus mana isaanii dhuuf ka'e innaan dhufaa innaan qoyaa hidhennaan dafaa dhaqaadhaan satti innaagaa hidhennaan ani koo haadhufuu butuun ta'e naafa fayyisuuf hin barbaade maal innaan manni koo iddoo dhaabbannaa isaan ta'e inni waaqaaf lafa uume guddaa kanadha inni waaqa samiin kun teessoo isaa lafti immoo dalgeetti tasaa miilla isaa ta'edha kanaafu mana koo mana nama dadhabaa dhufuu waan isaan malleef achuma taayitii sagalee kee erginaa onkoon fayyaa jedhaa achi naa himaa jedhe ilaala guddisaama xiqqeessaa jira maattanis warri waaqayyoon guddisan hin guddatu warri waaqayyoon kabajan hin kabajamu kabajiin kabajamtaa jedhame qe'ee waaqan kabajne hin bada jireenyi waaqan kabajne hin bada maaliif endaan waaqayyo malee ulfinatu hin jiru haleluuyaa aneedha ofirraa ajajaadha waan ta'eef ofirraa kan na waggalu qaba inni na ergu kun dhaqii kana raawwadhu yoo jedhe ajajameen dhaqee raawwadha ani immoo ajajamaa koo yoon erge akkam barbaadetti dhaqee raawwata kanaafu ati sagalee kee erginaan naa'on koo hin fayyadu dhufanii gooftaatti gaafa himan an Israa'el keessatti gonkumaa amantii akkasii maal hin taane namichi kun waldaa dhaqee hin beeku deddeebi'ee hin beeku garuu hin amane amanuu waldaa dhaquu miti amanuu waaqessuu miti amanuu jireenya ofii guutummaan isaatti wal arguudha maqaan isaa ulfaatu warri dhaamsa ergan gaafa deebi'anii galan namichi fayyee ta'aa jira humna sagalee waaqayyo humna qaba me wangeellu humna qaba jedha me dabalaa jedha haleluuyaa akkas jedha macaafa faarfannaa boqonnaa 107 dubbii isaa ergee isaan fayyisee boolla du'aa keessaa isaan baase maal ergee sagalee isaa ergee fayyisee boolla du'aa keessaa isaan baase kanaaf sagalee waaqayyo humna qaba warri sagalee waaqayyo amanan warri sagalee waaqayyo jireenya isaanii keessaa qaban
warra sagalee waaqayyootiin geggeeffaman yeroo kamiyyuu humni isaanii jabaachaa deema. Amantii isaanii haaraa deema. Jilbi isaanii jabaachaa deema. Humni isaanii dabalaa deema. Kanaaf isa humna qabu kanatu humna nutti godhe nuun. Humna sagalee waaqayyoo humna qaba. Gaafa sagaleen kun jireenya keenya wajjin wal fudhatu, gaafa sagalee kana wajjin walii gallu, gaafa dubbii kana nyaannu humni keenya dabalaa deema. Garuu waan tokko jedha, dhaloonni wangeelaa wajjin waliin agarre lagan ce'u. Dhaloonni wangeelaa nyaanneen fagaatu. Macaafni qulqulluun beektonni waa'ee sagalee waaqayyoo gaafa ka'an waaqayyoo karatti guddaa lamaan dubbataa jedhu. Tokko karaa sagalee isaatii kana dubbataa jedhu. Lammata immoo karaa raajummaa, faarfannaa, dhuga baatii, maaloo wantoota garaa garaa kanaan dubbataa jedhu. Waaqayyoodhu karaa sagalee isaatii persentii 99 karaa macaafa qulqulluu dubbatee jedhu. Dhaloonni macaafa qulqulluu irratti harkaanfate fagoo hin ga'u. Dhaloonni sagalee waaqayyoof jireenya isaa hin laanne fagoo hin ga'u. Dubbisaa sagalee waaqayyoo. Sagaleen kun keessa hin turru ta'e, yoo wangeela nyaannu ta'e, yoo humna sagalee kanaatti namanne ta'e, warra achirraa iddoo jijjiirranne malee wanta fooyya'insa agarsiifne hin qabnu. Waaqayyo dhaloota waldaa dhaqee galutu hin ta'in dhaloota sagalee kana nyaate sagalee kanaan jijjiirame dhalootaaf jijjiirama fidu barbaada waaqayyo. Wangeelli raajii wangeelaan alaa qaalluudha yookaan mammaaksa. Faarfannaan wangeelaan alaa sirba yookaan caacataa. Kiristaanummaan wangeelaan alaa fakkeessaadha yookaan goyoomsaadha. Jireenyi kiristaanaa kan irratti hundaa'u waldaan kiristaanaa kan isheen ittiin cimtee dhaabbattu sagalee waaqayyooti. Sagalee waaqayyoodha. Namni dubbii waaqayyoo keessa hin jiraanne ija kiristaanummaa qabaachuu hin danda'u. Namni dubbii waaqayyoo keessa hin jirre ija hafuuraa qabaachuu hin danda'u. Namni dubbii waaqayyoo keessa isaa hin jirre ija Kiristoos yookaan amala Kiristoos qabaachuu hin danda'u. Maaliif jennaan waan nama keessa jirutu namatti guddata waan ta'eef. Kanaaf sagalee waaqayyootti deemuu danda'uu qabna. Baay'ee fagaannee deemuu barbaanna taanaan kana baannee deemuun ulfina keenyatti bu'uu hin jiru. Namni furmaata ta'uu danda'u dhalootaafis, waldaadhaafis, biyyaafis nama sagalee waaqayyoof keessaa qabu. Sababa sagalee waaqayyootti ijaaramneef, sababa sagalee waaqayyoo irratti hundee keenya jabaanneef lafa hundumaa jirra. Baay'een keenya lafa hamii jirra, lafa siyaasaa jirra, lafa jibbaa jirra, lafa hannaa jirra, lafa xiiqii jirra, lafa mashataa jirra, lafa faarfannaa jirra, lafa halleluuyaa jirra. Maaliif jennaan wangeelli qabeeluudhaaf, wangeelli daandii nutti agarsiisu, wangeelli ija keenya banu, wangeelli beesii keenya cimsu nu keessa waan hin jirreef. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Ni guddaan akkas jedha wangeela Yohaannis boqonnaa tokko gaatannaa dubbiftan. Jalqaba sagalee ture, sagalichi waaqayyo bira ture, sagalichi ofiisaa waaqayyo ture, wanti hundumtuu isaan ta'e isaa malee kan ta'e tokko hin jiru tiisa. Amma yeroo hundumaa nama sagalee waaqa sirriitti dubbifatani laayinii isaanii eegamaadha. Yeroo nammaa isaan jecha hin qaban sababiin isaanii jecha saganatu isaan guute. Yeroo namni gabgaabba'u hin fiigu miilli isaanii maal ennaan sagalichatu isaan to'ate. Jireenyi isaanii kontiroolii ta'a sababiin isaanii kana keessa jira. Arraa jalqabee sagaleen kun jireenya kiyaase. Amma barammaa namni qilleensa muka bakkee keessaa yeroo qilleensa akka ta'u beektu miti. Asii darbataa, achi darbataa, achi ishee deebisaa darbatamaa jira. Jireenyi kiristaanummaa maaliif akka ta'e beektu sagalee man qabu taappellaa malaalee fiiga. Sagalee hin qabu taayitii waldaa keessa ulaalee fiiga. Paastara baluun achi tajaajilannaan, profeeta baluun achi tajaajilannaan, miidiyaarraa waan ta'ennaan. No, fayyinni miidiyaarra hin jiru, fayyinni googiliirra hin jiru, fayyinni taappellaarra hin jiru, fayyinni raajir kan jiru, fayyinni kunooti. Amen jedhame. Dubbisaa sagalee waaqayyo. Baadhaa wangeela. Haleluuyaa.
Raajin kanaan ala raajamu qilleensa buubbeedha. Wangeela kanatti amanteenaan karaa nama barbaadatuun ta'in nama si barbaada. Jireenyi isa kana. Ameen ameen ameen. Ija kee targa goyoomsaan qabu dogoggorsan qabu akkasii galetti sii barraa'eera. Macaafa qulqulluu dubbifadha. Baran mana keessan keetti kadhanna. Sagaleen Waaqayyo mana keessanitti hin qallali. Baasetti kaanummaa jedhama. Tariitu wangeelli sin gargaarre iddoo amma jirtu hin jirtu ta'a. Tariitu wangeelli sin gargaarre achilaa kun godha lafa kiiloomeetira 500 dukkana sana keessa irra ta'a. Akka koo ana wangeelan na fide. Firri nan finne qabeenyi nan finne ispoonsarri nan finne wangeelan na fide anaan. Tirkadhaa wangeelatti. Haleluuyaa. Humna qaba. Warra tamananiif humna qaba. Cabsee karaa bana. Warra tamananiif humna qaba. Rakkina nama harkaa gata. Warra amantan ammallee maqaa Yesuusin arraa jalqabee abiddi wangeelaa lafee keessa na qabata. Nama wangeela dubbifate raajii sobduun hin burjaajeessitu. Nama wangeela dubbifate funaantuun hin joonjessitu. Wangeela baata waan ta'eef gaafa seesitti sobdu lakkii wangeela keedha jedha. Mee jiraadhaa kaa inni gargaaru jiraadhime. Aluun jedhaan wangeeli danqalaa qabsaa. Wangeelaan mana tonqaa diigama. Wangeelaan jawwee korraama. Wangeelaan maraatuu fayya. Wangeelaan du'aaka. Wangeelaan mana diigametti ijaarama. Wangeelaan biyya geddarama. Wangeelaan seenaa dhalootaan lafaata. Wangeelaan humna qaalluu kufa. Abiddi wangeelaa si'aa qabatu. Humni wangeelaa si'aa qabatu. Harraba geetu chaappeesseera. Laphee geetu chaappeesseera. Laphee geetu chaappeesseera. Onnee geetu chaappeesseera. Si'aanuun fakka galeen kun. Gaafas hoduu nama odeessina miti sagalee Waaqayyoo haasofna. Gaafas jecha mandaraa haasofna miti jecha samii haasofna. Gaafas hamee obboleessa keenya haasofna miti jaalala Kiristoos haasofna. Gaafas jibba hiriyaa haasofna miti jaalala Kiristoos haasofna. Gaafas xinneenya nama haasofna miti guddina Waaqayyoo haasofna. Maqaa Yesuusitti darrabe kee haa dibamu. Lapheen kee haa dibamu. Onneen kee haa dibamu. Sammuun kee haa dibamu. Si haasofsiisaa. Gaafa si guute wangeelli si haasofsiisaa. Aasa yaasa iseedha. Si tuttuqa Irmiyaasa keedem ani hin dubbadhu yoon jedheedha. Maqaa isaa yoon dha'u yoon jedheedha. Maal ta'e? Lafee koo keessaa maallata na nyaata. Maqaa Yesuusiin illee lafee kee haa nyaatu. Dubbiin lafee keenyaatiin. Jibbi lafee keenyaatiin. Dhiiqiin lafee keenyaatiin. Hammeenyi lafee keenyaatiin. Wangeelli lafee keessa deemee si haa nyaatu. Inni biyya kee jijjiiru. Inni mana abbaa kee jijjiiru. Inni dinagdee kee jijjiiru. Inni waldaa jijjiiru. Inni dhaloota jijjiiru. Wangeelli lafee keessa deemee si haa nyaatu. Amma iddoo kamittuu nama wangeelaa barbaadamu. Nama wangeelaa barbaadamu. Furmaatatu sagalicha keessa jira. Haleluuyaa. Humna qaba wangeelladha. Dabalaachiidhaaka. Ittoos kenni si gargaara. Ittoos kenni si baata. Ittoos kenni si geggeessa. Ittoos kenni si jijjiira. Ittoos kenni nama si godha. Wangeela. Wangeela. Wangeela jechuun nama wangeela lallabachuu miti. Nama dadhabaa wangeela kana lallabuutu miti wangeela. Sagalee Waaqayyoo isa jiraataa jechuudha. Mee harka keessan ol kaasa. Barruu kee kanarraa abidda kaa'eera. Barruu kee kanarraa abidda kaa'eera. Barruu kee kanarraa abidda kaa'eera. Aboonaa kennameen barruu kee irraa abidda kaa'eera. Harka kee ol ka'e kanaan amma humni jawweyaatu. Barruu kee ol ka'e kanaan agaanantiin gubatu. Ol ta'uu barruu kee inni si rakkisu salphinatti galu. Harka olii qabadhaa.
jedhame afura du'aa tokko dhaama waaqonatti agarsiisaara harkuma kee jalaa lafaa dhaa waaqayyootu dha afura du'aati du'atti dhufe Yesuus mucaan kun asii galtee sababan beekamneen seexani lubbuu ishee galaafachuu barbaada alaa bidda dhufe dheeraa irratti ol jijjiiranii yeroo dheeraadhaaf bakka jijjiirraa irratti hojjetanii mucaa kana galaafachuuf jedhu waaqayyo qabeera. Isa du'asii qopheessetti du'aa jajeera. Du'a kee diina keetti deebiseera. Yeroo baay'ee irratti ol jijjiiran kana yeroo baay'ee bakka geggeeddaran harka kee kaasime maqaa Yesuusiin wantumti isa rakkisu utuu taasiftuu du'ee si haa eegu. Mana keerraa dhala keerraa gaa'ila keerraa mana abbaa keerraa zabmaansarii keerraa abjuu keerraa kaayyoo keerraa guddina keerraa milkaa'ina keerraa ituu faanni kee duruu rakkisaa kee iddoo jirutti du'ee si haa eegu. Jiraataa isaatu ta'in du'aa isaa galii dhaga'i. Kabaja isaatu ta'in salphina diina kee galii dhaga'i. Ilaala laarra duuna kilaati raati jiina maqaa Yesuutiin du'ee si haa eegu. Du'ee si haa eegu. Du'ee si haa eegu. Waa namarraa ergifattee dubartiin tokko immoo waa ergifattee waatti gootee deebisuuf dhabdee ergifatte miti. Waa ala abdee ergifatte miti ituma qabduu ergifattee waatti gooteetti qorichaan lubbuu tokko gaaddi abiddi dhufeera. Abiddi dhufeera. Abiddi dhufeera. Mee abiddadha. Halleluuyaa. Laa qorichaan gaaddi waan fuute sana irratti hojjechiiftee waama sana deebifti akka waan keetti rameetti deebifti. Meme halleluuyaa. Harkuma kee garaa kee irra kaa'e xiqqeessi. Qoricha nama nyaachisuu barbaaddi. Qoricha maatii tokko fixuu barbaaddi. Innoo kaandaa. Ilaalaa biddeen dhufa malaa biddeen dhufa malaamma biddeen dhufa laamma biddeen dhufa laa biddeen dhufa qorichichi isheetti deebi'a. Ela firii eega silaa ilaalaa ture sirrii isheen madhaa baasaa laa qorichaan finneetti qorichi waaqayyoo siyaatitto salphattee fedhaata sagalee guddaan sagali sitti deebi'eeradha dabalaa fedhaata qorichi keessatti deebi'eera harka keessan ol kaasa warraa jalqabee wangeelicha namaa balu lafee keetti agalu isa dhufe waaqayyo akkaalate miti abiddi wangeelaa manaa yuusisaa bilu siyaa dhabatu qonqaawota maraachaa inni bilu abiddi isaa siyaa dhabatu dibata ajajee manaa sassaabee biyya sitti Yesuus irraa kaa'u mee abiddeedha walatina frena mee abiddeedha harka kee mirgaa ol kaas waan naannoo keetiis rakkisutti waan bifa jijjiirratee sirratti ijaarame sirratti gadawo ba'ettidha abidda darge mataa garra kaan dargicha tawween gammu tijiri isheen isa as baasa lachuu isheeyyuu mana keerraa ajjeeseera fayyaa keerraa ajjeeseera hojii keerraa ajjeeseera medu'eera jedhi dabaliyaalikaa mana keerraa moo hojii keerraa moo fayyaa keerraa moo abjuu keerraa moo mul'ata keerraa moo gaa'ila keerraa moo maal ta'eera maal jettee warra amantan du'eera waajjira keerraa du'eera mana abbaa keerraa du'eera kaayyoo keerraa du'eera
duera, ela duera, ela duera, ela duera, duera, ela duera, ela duera, ela kuno eu basa, duera la mayu, dabalika, dabalika, wangela jawe kalu male wangela jawe juali kalu kamno, ini si kesa ju wangela cesera, dadama sai ini male kekalu jawe ya tera, ini lebih kekesa jawe korera, so. Kai met, kai, ada mana ke kita kotu si tak kotu kia bas, wat, kalau kasih tak, ibidda sedang tak, sobu, kasih saja, yang kabar, yang sampai nak kesana ni, kerabu tak, laga kan abad, sabu mantu abi milashe, ibidda, awak jangan berbadam, serius. Akan terbalik dah. Ol kaje sih dah. Bicara lagi muda. Apa dah? Sekali saya tinggal. Mana kisah baca dah. Esi. Kenapa orang? Cuma berbada jeru. Ani motor kuma gesari ini. Kan masani rataan. Jawa fidu kata 3 luturani. Orang biasa fidu kaya cuma ni dangga. Selajoleng kung kata bau. Mana tirat gurgurame. Amore. Amma muat masa didani. Jawab harta doa. Yom. Amma. Tuyalaka. Tuyalaka. Malo je tare ma. Malo jiza. Tuyala mai. Kamana ke kabesa du. Amen. Kalau dike kabesa du. Yaro duwe jawe le tudu da wande. Eshi ndandesa. Ndanda wesan. Kabe ndadabe. Berian tuta nan fuda. Ufata nan fude. Basol. Nauta. Basol. Sortu. Ala kolfisani. Ada. Naga mani. Gurbotu buddha sudah. Ala. Maka Yesus Kristus Yom kabdu taate yu waqa kabda waqa mana qabu kabda sitti tanyaan taatu harra jalqabne balne siga shirera banne siga shirera waqa kabdu yesamede waqa kama rakatane labalintu nawtuat matago salakhuno la qulbila ila sitlane tola sata bitamesa to kiraisa to sila ela la dera ciao si taera arka ke mirga arka gorra ka yabbe barru ke dibera bineensi kun haadha manaa kee duwwaatoo ta'e jireenya kee balleessuuf ture kalee dhala keetti fakkara har'aadha manaa keetti fakkara buddee keetti fakkara ani immoo har'aan miti kaliyaan miti baraan isa guddina kee jireenya kee quucarse irratti si dibeera akka adda irra kaayyisiis irra caras keessa baas carasis mega bandabate laalla abiddi waaqayyo si qabeera caranse ke asoki jamar abiddi waaqayyo si qabeera gubadhu humna dolicha harka abra dul fi ke taabbaat toko lama sadi afur maka Yesus milkala jolle kana milkala sarmada balabi maka haleluya amen amma jawe ke dumera antunni ke dumte binesi ke dumera sagale gudan sacan iyibe tako mana serra ala serra jirenya serra salbatu dai makawa kayo tako sagale gudan salmari ko jabai kesa baga gambatte tinjera jawi cidu era da abjulan jawer kita
mana korneesii manarra didichaan tirubee mucaan jalaa fuudhuuf ka'a yeroo baay'ee. Abjuudhaan. Itti mul'atu abjuudhaan gaafa itti mul'atu hiixadhee wangeela fudhadha gaafan jedhu aliin na dadhabsiisee bakka aliin moo hiixadhee moo wangeela fudhadha aliin moo ofuma bareem ka'ee jilgeenfadhee kadhadhaa bakka mana koo. Kas birrii keessan dhume qorichi keessan gubate hojiin keessan bilaashate sagalee guddaan sana dhiibee daf sagalee tokko maaloo lubbuu kana tokko isa keessa si gadaasu lama sammoo la bobai kana si gubata bobai ela ka sammoo na si gubata na si gubata radda kana si gubata sarmani gocha sarma Ille sarra sadabatu la barra sadabatu sokkele kana gasa jira Yesus la kaya milla sheena bita milla sheette marameera bishaan naafiki milla shee mirkaatti marameera ela akka sheen gootola atuun hin dubbatin akka sheen milla goote ilaala millichi ela atuun dubbatin ela millichi millatti marameera ela biddan itti dedemmo la dui karra milla irraa du ela du enno sagale guddaan caraani beena taf tokko sarma kas kubattetta daf kas ibidda Yesuusin qoftaan jira Taki kindutu sheno afiranno itoni enno afina peselo ina venno melo venno rabe sagale guttan sa carare be tokko sagale guttan sa carito tokko abbo ma mi madaye tokko mala nu togu wanne mala gubatte tokko mala gubatte sagale guttan tokko la gubatta mo su gubale gubat ela gubat dabale ne mo abita sigu dabale sagale gudang tokko baikasa abbas wa fay sagale gudang abita begeta jogo nawat baikasa tokko sagale gudang tokko lama sadi ahor sarmani golza baikasa Olga jala de fada